Nagaan Waaqayyo Gooftaa Maccaa, ayyaanni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaan Hafuura Qulqulluus ammaa jalqabee hamma bara baraatti hunduma keenya wajjin haa ta'uu nu haa eegus. Akkam jirtu? Hiriyoonni, obboloonni, Kiristoos Yesuusiin amanattanii Waaqa keessan kan godhattan, warri Kiristoos Yesuusiin waammattan, warri immoo ergaa misraachoo kana yeroo kana dhageessan illee nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Egaa yeroo kana yeroo ayyaana Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookaas immoo ayyaana dhalachuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaaneffachuutiif itti adeemnuudha. Kanaaf yeroo kanatti ayyaana dhalachuu Kiristoos ilaalchisee waldoota baay'ee keessatti, waldoota keenya keessatti kan lallabamu waa'ee dhalachuu Kiristoos torban afurii fuula duraa jalqabee isa kana dhaga'aa turre. Egaa yeroon isaa yeroo itti dhalachuu Gooftaa keenya itti yaadannu wanta ta'eetiif isuma kanaan qabee nagaa Waaqayyoo isiniif dhiyeessuu wanta Waaqayyo keessa koo kaa'ellee isinitti immoo waan jaalladhuudhaafan ergaa kana dabarsuu barbaade. Sagalee Waaqayyoon isinii wajjin dubbifachuu barbaada daqiiqaa muraasaa fi dubbii Waaqayyoon isiniif dubbisa. Mee walii wajjiniin sagalee Waaqayyoo dubbifannee dubbii kana daqiiqaa muraasa immoo walii wajjiniin ilaalleen achumaan nagaa koo isiniif dhiyeessuu akkasumas immoo hawwan bara 2026 fuula keenya dura jiru kanatti isiniif qabu isinitti himuu barbaada. Macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoobsa 1 eegalee haga 7 dubbisuu jaalladha. Hunduma isaa irratti hin dubbadhu, gaggabaabsee garuu ergaa muraasa nan dubbadha. Warra dhiphina keessa turan si'achi dukkana keessa hin jiraatan. Inni bara durii biyya Zaabilooniitii fi biyya Niftaalem gadi deebise, bara dhufutti immoo biyya Yordaanos gamaaf Galiilaa isa kan saba warra kaaniif ulfinaa hin kenna. Sabni dukkana keessa jiraatu ifa guddaa isaa in argaa. Warra gaaddidduu du'aa jala jiraataniifis ifni in ba'a. Ati saba baay'eetiif gammachuu isaanii guddifteetta. Isaan akka nama midhaan makaruutti si duratti hin gammadu. Akka warra boojuu hirmaatuutti sagalee gammachuu in dhageessisu. Bara warra Miidiyaamitti akkuma goote hamma waanjoo ulfaataadhaaf lolosoosaa gatiitti isaanii irraa in cabsita. Ulee warra isaan cunqursaniis in urreessita. Kophee warra loltuu yeroo lolatti ittiin lafa dhidhiitanii hundinuu qoloon dhiiga keessa gangalfame hundinuus ibiddaaf in ta'a. Ibiddis isaan in fixa. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Humni mootummaa isaa gatiitti isaarra jira. Maqaan isaa Gorsaa, Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa bara baraa, Hangafa nagaa in jedhama. Guddinni mootummaa isaatiif guddinni nagaa isaatii dhuma hin qabu. Inni teessoo Daawitiif mootummaa isaa irratti in mo'a, isa in ijaaras. Firdiidhaaf qajeelummaadhaan hamma bara baraatti isa in eegu. Hinaaffaan Waaqayyo Gooftaa Maccaa kana hin godha. Ameen. Yaa Waaqayyo, maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Abbaa keenyaa, ayyaana dhalachuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara kanaa 2025 yaa Waaqayyo akka ayyaaneffannuuf yaa Gooftaa umurii ni ulaattee
bara nuu dabaltee jireenya nuuf kennitee yaa Waaqayyoo bara kana immoo akka arginu waan gootuuf ayyaana kana immoo fuula kee akka dhaabannu waan gooteef maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyoo keenyaas si kadhannaa ammas nutti dubbadhu. Sagalee kee isa hidhaa hiiku, sagalee kee isa sitti nama butu, sagalee kee isa abdii namatti horu, sagalee kee isa jireenya namaa jijjiiru. Aniif sabni dubbii kee dhageenyu kun si kadhanna maqaa Kiristoos Yesuusiin nutti dubbadhu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Ameen. Egaa dubbii Waaqayyoo isan isiniif dubbiseera dhageessaniittu. Mee gaggabaabaatti wantuma muraasanii jechuu jaalladha sagalee kana irratti. Sagalee kana lakkoobsa tokko jalqabee ittuu hin taane lakkoobsa 6-7 jalqabuun barbaada. Istiraakcharii yookaas immoo tartiiba ergaa kootii akka ittiin sirreeffadhe. Lakkoobsa 6-7 eegaleen dubbachuu fedha. Lakkoobsa 6-7 inni jiru isa kanaadha. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera kan jedhu. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaatii gatiittii isaarra jira. Maqaan isaas Gorsaa, Dinqii Waaqayyo Jabaa Abbaa Bara Baraa, Hangafa Nagaa jedhamee hin waamama. Guddinni mootummaa isaatii fi guddinni nagaa isaatii dhuma hin qabu jedha. Egaati abdiin waa'ee dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos seera uumamaa keessatti seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoobsa 15 irratti kan arginu yookaas immoo warri teolojiyaaniin yookaas warri waa'ee macaafa qulqulluu baratan kan jedhanii wangeelaa xiqqaa jedhanii kan waamaman iddoo sana kan waaman argina. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoobsa 15 iddootti Waaqayyoo waa'ee diinummaa sanyii dubartittiitii fi sanyii bofaa sana gidduu jiru gaafa dubbate ilmi sanyii dubartittii irraa dhalatu mataa kee hin tumaa, ati koomee isaa hin hidditan immoo mataa kee lafatti tumaa jedhee Waaqayyoo iddoo sanaa jalqabee abdii kennuusaa argina. Macaafa qulqulluu keenya keessatti abdiin waa'ee masiichaaf kenname hedduun jiraa hundasaa achi keessa dhaqnee baay'ee isaa ilaaluu hin barbaachisu. Yeroo kana garuu abdii kana hundumti keenya iyyuu beekna. Keessumatti iyyuu raajichi Isaayyaas immoo isa kanarratti argaa gurguddaa akka inni dubbatetti argina. Yoo kutaan sagalee nama dubbise ishee versii yookaas immoo lakkoobsa 6 jalqabeessa jiru kana yeroo ilaaltanii san inni dubbatu mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Ani kanan dubbachuu barbaadu nuuf kennameera jedhamu kenna maaliidha? Kennaan kun isa jedhudha. Inni tokkoffaani mucaan nuuf dhalatee ilmis nuuf kenname lakkoobsi 6 kun kan inni dubbatu yeroo teenyee ilaallu wanta nama dinquudha. Waaqayyo dhala namaa fayyisuutiif, dhala namaa hiikuutiif yookaas immoo cubbuu isa jalqabee biyya lafaarratti galee dhala namaa garboomse dhala namaa dukkana keessa kan jiraatu godheetiif furmaatii gootota, beektota, hayyoota itoo hin taane mucaa xinnoo tokko gara biyya lafaatti ergee karaa mucaa sanaa namoota hiikuu jaallachuusaati. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Mucaa reefuu dhalatu, mucaan biyya lafaatiif firdii qajeelummaa kennu, mucaa biyya lafaatiif hiikamsa qabu, mucaa biyya lafaatiif ifa guddaa baatee dhufe, ifa guddaa of harkaa kan qabu, jireenya dhala namaa, jireenya sabaa, jireenya biyyaa warra namoota biyya lafaa keessa jiraatan hundumaayyuu ibsuu kan danda'u, furmaata kan kennu, firdii qajeelaa akka faraduu kan danda'u, qajeelaa kan ta'e mucaa xinnoo tokko gara biyya lafaatti akka erge akka inni dhalatetii nutti dubbata. Tarii biyya booji'ame, biyya diinni hari'ee qabate, biyya garboome keessatti namoonni expect kan godhan yookaas immoo namoonni kan eegani mucaa miti. Biyya ormi irraa fudhate, ormi biyya irraa fudhate kan inni eegu mucaa xinnoo tokko dhalatee dhufeetu nu oolcha jedheetu hin taane goota eega. Jaqna eegutu as keessaa humna waraanaaf tooftaa waraanaa kan beeku. Saba Israa'eliin hin ilaaltani yeroo Gooliyaad itti geeyse gurguddoota tireeningii kan qaban, humna kan qaban, jajjaboota baay'ee Israa'eloota waraana Israa'el baay'een dhaqanii gaafa
Gooliyaaditti geessu Daawit gaafa arge humna Waaqayyo gooftaa maccaatiin isa kana ittan ba'aa jedhe. Haa ta'uutii obboloonni isaa garuu akka isa tuffatan argina. Maaliif isinitti fakkaata? Kan isaan tuffatan, kan isaan eegan jabaadha. Goota kan ta'e, humna guddaa kan qabu, aangoo guddaa kan qabu tokko eegu malee eegaa turanii jechuu dandeenya. Haa ta'uutii Waaqayyo biyya lafaa kanatti gaafa fayyisuu barbaade goota tun taane kennaa tokko kenne. Kennichis immoo ilma isaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos akka ta'etti argina. Kennaan dhala namaatiif kenname, fayyinni dhala namaatiif kenname isa kana akka ta'etti argina. Fakkeenyaatiif Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti naa dubbiftanii Waaqayyo akkana biyya lafaa jaallateera tokkicha ilma isaa dabarsee hanga kennutti jedha. Biyya lafaa jaallatee ilma isaa dabarsee kenne biyya lafaaf. Ilma isaa dabarsee kenne warra cubbamootaaf, warra isaanii hin malleef, warra isaanii hin taaneefitti ilma isaa dabarsee akka inni kenne sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Phaawulos immoo Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 23 irratti gaafa dubbiftan akkas jedha. Gatiin cubbuu du'a jedha. Gatiin cubbuudhaa du'a. Garuu kennaan Waaqayyoo jireenya bara baraati. Innis immoo Kiristoos Iyesuus gooftaa keenya jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Karaa Kiristoos Iyesuus karaa gooftaa keenya kan namaaf kenname jireenya bara baraati. Du'a miti. Kiristoos Iyesuus kan inni fidee gara biyya lafaa dhufe kennaan nuuf kenne hiikamsa inni biyya lafaa fidee dhufe isa kanaadha. Jireenya bara baraati. Waaqayyo jireenya bara baraa karaa mucaa tokkooti biyya lafaatiif akka inni kenneti argina. Akkasumas immoo Efesiyoon boqonnaa 2 lakkoofsa 8-9 irratti gaafa ilaaltanii ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii hundumti keessan iyyuu fayyifamtaniittu. Inni kun immoo hojii keessan miti kennaa Waaqayyo gooftaa maccaati malee jedha. Kennaa Waaqayyooti, karaa kennaa Waaqayyooti kan fayyitan. Hojii keessaniin hin fayyine. Akkasin hojii keenyaan fayyinettanii akkasin of hin tuulleef, akkasin of hin bobboqsineef inni kun karaa hojii keessanii hin taane kennaa Waaqayyooti. Kennaan kun ilma isaati Iyesuus Kiristoos. Karaa kennaa kanaa fayyifamtaniittu. Kanaaf Iyesuus Kiristoos inni nuti ayyaaneffannu kun biyya keenya keessatti, biyya Noorweey biyyan jiraadhu kana keessatti, biyya Awurooppaa kana guutummaa keessatti yeroo Kiriismasii kana namoonni kennaa hedduu waliif kennu. Kennaa baay'ee waliif kennu. Innaa ilaaltan manni poostaadhaa yeroo kana yeroo itti baay'ee dhiphatu ji'a tokko jalqabee namoonni baay'ee biiziidha. Inni kaan paakkii godhanii erguuti biyya tokkotti katamaa tokkotti erguudha. Torban kana yeroo achi gara katamaatti baanu, gara gabaatti gaafa baanu makiinaa lafa dhaabbattan hin qabdan, iddoo ijaajjitan hin qabdan. Namni inni kaan kennaa bita, inni kaan wal jala yaa'a. Guddaan, xinnaan, ijoolleen, jaarsi jaartiin kennaa bitu, kennaa paakkii godhu, kennaatti guuru, kennaa waliif kennu. Guyyaa Kiriismasii kana yookaas immoo guyyaa dhaloota gooftaa kanatti namoonni kennaa walii kennu. Namoonni kennaa keessa isaanii jiru walii kennu. Guddaas haa ta'u, xiqqaas haa ta'u, kennaa walii kennuudhaan ayyaaneffatu. Guyyaa har'aa galgala kana nu biraati namoonni kennaa walii ilaanna. Kennaa waliif kennina. Hiriyyootii walitti dhufnee warra walii wajjiniin galgala gannaa jechuudha. Gaafa walii wajjiniin irbaata nyaannee, walii wajjiniin taphannee, walii wajjiniin dhugnee, walii wajjiniin haasofna. Isa keessaa sermooniin keenya kennaa walii kennuudha. Namni waan qabu walii kenna, waan kennu walii kennuu barbaadutti walii kenna, kennaa kenna. Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosin nuuf kenne. Gooftaa Yesuus Kiristoosinitti siif kenne. Gooftaa Yesuusin nuuf kenne, naaf kenne, siif kenne, isaanitti hiikamne. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosin akka kenne. Sagalee Waaqayyo isa kana nutti dubbatu. Gooftaa Yesuus mataan isaa ofii isaatii gaafa dubbatu dubartittii Samaariyaa ishee lubu Yohaannis boqonnaa 4 keessatti argamtu irratti gaafa ishni waa'ee bishaan dhuguu irratti kennaan wanta inni itti dubbate ituu beekte kennaan Waaqayyo maal akka ta'e beekteetii jedhen. Kennaan Waaqayyo maal akka ta'e ituu beekte. Situ maal godha ture? Situ isa gaafata ture. Inni immoo bishaan jireenya bara baraasiif hin kennaa. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Egaati kennaan Kiristoos biyya lafaatiif kenname Kiristoosidha. Kennaan Waaqayyo biyya lafaatiif kenne Kiristoosidha. Kennaa keeti, kennaan ati qabdu. Har'a namoonni har'a galgala inni kaan horii walii hiru.
inni horii namni waliin hiruu garuu inni kaan kaardii walii kennu horii kan qabu kan kaardii walii kennaa inni kaan kennaa adda addaa walii kennaa wanta hundi isaa danda'eef waan fedhu waan jaallatu waan isa gammachiisuti namni kennaa walii kenna waaqayyo kan isa gammachiise ilma isaa Yesuus Kiristoosiin dabarsee siif kennu ture maqaan isaa eebbifamu. Kanaafiti kennaan kun maal hojjeta gara dugda duubaatti kutaa sila dubbifneetti deebine yoo deebine kennaan kun maal gara Isaayyaas kun boqonnaan backgroundin yookaas immoo bu'uureffami dubbii erga amma dubbise kana lakkoobsa Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoobsa 1 jalqabee amma boqonnaa 7 lakkoobsa 1 eegalee amma boqonnaa 9 kanaatti kan jirudha. Isaayyaas boqonnaa 7 fi 8 irratti waa'ee mooticha Yihudaatiif mootii Israa'el waa'ee isaaniitii argina. Mootichi Isaayyaas waa'ee Ahaaz mootiin Rasaayin hojii jedhamu yookaas mootiin Araamiitii fi mootiin Israa'el waliin galaniitu Yerusaalemiin attaak gochuudhaaf boqonnaa 1 lakkoobsa 7 gaafa dhattanii ilaaltanii attaak gochuudhaaf dubbisuun koo gaarii natti fakkaata. Yeroo isaan jedhan argina akkas jedha. Bara Ahaaz ilma Yo'ataam Uziyaa mootii Yihudaa turetti Resiin mootiin Sooriyaatiitiif ergaan ilmi Remaaliyaa mootiin Israa'el Yerusaalemiin loluudhaaf itti hin duulan garuu mandarattii qabachuu hin dandeenye jedha. Isaan kanatu mootii Israa'eliitiif mootii Sooriyaatu Yerusaalemiin qabachuutiif gara Yihudaatti duulan Yerusaalemiin qabachuutiif itti duulan itti walii galan jedha. Kanaaf itti mana Daawitii Sooriyaan gaafanni Israa'el ijjiniin walii galee Yerusaalemiin attaak gochuutiif gaafanni qophaa'u oduu gaafa dhaga'u Ahaaz ilmi Yo'ataam yookaas immoo ilmi Uziyaa mootichaadhaa akka garaan isaa raafame akka sodaate akka na'e akka inni sodaatetti argina. Kanaafiti lakkoobsa 2 irratti akkas jedha warri Sooriyaatii fi warri Ifreem akka walii galan Ahaaz mootiin Yihudaa yommuu dhaga'e garaan mootichaatiif garaan saba isaatii akkuma muka cakkaa keessa qilleensi raasuutti hin raafame jedha. Eewudha nu anaafsi keessaa isin keessaa namni diinni sitti adeemaa jira yoo jedhame kan hin sodaanne. Eewudha namni diinni waraana hidhasaa hidhachiisee meeshaa guutuu qabaatee si rukutuutiif si ajjeesuuf biyya kee balleessuutiif yoo dhufe namni hin sodaanne. Maal oduu xinnoon iyyuu baay'ee iddoo gannu dhiisisa miti. Namoonni mandara keessa deemanii maqaa yoo si balleessanii wanta hin qabne yeroo jedhan iddoo gadi niiftu hin naata hin sodaatta hin raafamta miti. Kanaaf Ahaaz mootichi gaafa kana dhaga'e akkuma muka qilleensa keessa jiruuti hin raafame isa jedhuti argina. Haa ta'uti kan nama dhibu garuu Waaqayyo mootii kana Isaayyaasitti gaafa dubbate Isaayyaas dhaqee ergaa kana kan itti akkas jedheetu itti dubbata. Ahaaz warra Rasiiniinis yoo ta'e mooticha isaan dura mootota isaan duran kana lamaan sodaachuu akka irra hin qabneti yookaas immoo sodaachuun akka irra hin jirretti dubbate. Inni tokkoffaan Waaqayyo Yerusaalemiin hin oolcha. Ergaan Isaayyaas kana Waaqayyo Yerusaalemiin hin oolcha. Lammaffaa irratti immoo Isaayyaas kan inni jedhe Ahaaz wanti inni irraa eegamu wanta tokkodha. He has to trust God. Waaqayyoon akka amanatu, Waaqayyotti akka hirkatu, garaasaa Waaqayyotti akka hirkisuti dubbata. Garuu kan nama dhibu Ahaazi garaasaa Waaqayyotti hirkachuu hin dandeenye, amanachuu dadhabe, hin raafame. Gaafa hin sodaatee raafamee olii gadi garaansaa gaafa rukutamuti mootii Tiglaat kan jedhamu nama biyya Asiiriyaatti wajjiniin waadaa walii gale. Jara kan akka irraa ittisuuf jara kana irraa macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 16 lakkoobsa 7 irra dhattanii yoo argitanii jettan namoota kadhate Waaqayyotti amanachuu duwwaan Waaqayyoon eeguun duwwaan akka irra jiru Isaayyaasitu abdachiisuuti dhaqeetu ormaatti mootii ormaatti waadaa yeroo inni galuti argina.
haa ta'utii garuu isaan kunis waadaa galaniif waadaa galuusaa kanaaf booddee garuu wanta tokkotu jira. Waadaa galuunsaa kennaa guddaa kennuufiin akka irra jiru. Yeroo gaafa isaan dhufanii waraana kana mootichi dhufee mootiin Asiiriyaadhaa gargaaree yommuu enjifatee jedhu dhoksaa mana Waaqayyoo hundumaa dabarsee itti kennuutiif waadaa galeef. Dhoksaa mana qulqullummaatti kennuutiif boojogoo akka qabaataniitiifiti waadaa isaanii gale. Haa ta'utii Waaqayyoo yeroo dubbatu iddoo kanatti Isaayyaas ergaa isaa gaafa dubbatee jedhu isa kanatti yeroo inni itti dheekkamu argatu. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti hidhattanii naa ilaaltanii jettanii akkas jedha. Hamma yoomitti Waaqayyoon nuffisiiftu? Lakkoofsa 14 irraan dhaqeen dubbisa akkas jedha. Kanaafis Waaqayyo ofii isaatii milikkita isiniif hin kenna. Kunoo durbii in ulfoofti, ilmas in deessi, maqaa isaas Amaanu'el jettee in moggaafti. Amaanu'el jechuunis Waaqayyo nu wajjiniin jira jechuudha jedha. Gara dugda duubaatti lakkoofsa 10 jalqabdanii naa ilaaltanii jettan immoo akkas jedha. Ammas waa'een abboomamuutii fi amanachuu dadhabuu saba kanaa gaafa dubbatu hamma yoomitti Waaqayyoon nuffisiiftu, hamma yoomitti isin Waaqayyoon qortu, Waaqayyoo koo qortu jedheetu ilaa Waaqayyo mallattoo kana isinii fi hin kennaa, dubartiin in ulfoofti, ilmas in deessi jedheetu dubbataa jechuudha. Kanaafiti Isaayyaas boqonnaa 9 kanarratti hidhattanii gaafa dubbatanii jettan sabi dukkana keessa ture kana booddee ittiin dukkanaa'u. Lakkoofsa 1-2 irratti kan argitani lammaffaa ittiin dukkanaa'u. Sabni Israa'el yeroonni gara biyya boojuutti yookaas immoo gara biyya boojuutti adeemaa ittiin jiruutti ergaan kun kan dubbatame. Sabni kanatti lammaffaa hin dukkanaa'u. Lakkoofsa 9 irra hidhattanii ilaaltan. Waaqayyo Isaayyaas waa'ee guyyoota fuula isaa dura jiraniiti yeroon itti Waaqayyo guyyaa ulfina isaa itti mul'isu, guyyaan Waaqayyo itti saba isaatti ulfina isaa mul'isu dhufuutiif akka jiruti itti dubbachuu isaati argina. Dukkana kana waa'ee Zaabilooniitiif waa'ee Niftaalii dubbata. Warra dukkana keessa jiran biyya sana kan gad deebise jedheetu dubbata. Biyyoolii kana yeroo laallu kaartaa Israa'eliin gaafa laallu karaa noorziidha yookaas immoo noorziin kun kibbaa kaaba miti kana noorzii dhiifama naa godhaaga afaan Oromoon harkaa isaati. Yeroo kana argitanii jira karaa sanaa isaan kun immoo biyya daarii gubbaarra jiru. Waraanni Sooriyaadhaa yommuu dhufu jalqaba kan inni attaake gochuu danda'u, kan inni balleessuu danda'u isaan kanaadha. Furmaatti yoo dhufes yeroo jalqabaatiif kan birmadduu ba'uu danda'an isaan kan akka ta'eeti egaa yaaduu ni dandeenya. Haa ta'utii sagalee Waaqayyoo kan inni itti dubbatu gaa isa kana lakkoofsa 2-3 irra kutaa sila dubbifnee irra dhattanii naa ilaaltanii jettan sabni dukkana keessa ture amma jedha. Sabni dukkana keessa deddeebi'aa tureef ifni hin ba'a. Sabni dukkana keessa jiraatu ifa guddaa isaa in arga. Warri gaaddidduu du'aa jala jiraataniifis immoo ifni hin ba'a. Ati saba baay'eetiif gammachuu isaanii guddifteetta. Isaan akkuma nama midhaan makaratuutti si duratti gammaduutiif jiru jedha. Egaati dhalachuun Kiristoos Yesuus kan inni fidu isa kana gammachuu fidee dhufa, nagaa fidee dhufa, hiikamsa fidee dhufa. Wanta tokkon jala muruu barbaadu lakkoofsa 4 irratti lakkoofsa 4 gubbaarra isa jirudha. Lakkoofsa 4 irra inni jiru wanta tokko jala muree dubbata. Bara warra Miidiyaamitti akkuma goote ammas waanjoo ulfaataadhaaf loloososaa gatiittii isaanii irraa hin cabsite, ulee warra isa cunqursaniis immoo hin hurreessita jedha. Warra waanjoo isaan irra ture hin cabsita. Saba kee baay'isuutiif jirta. Yaahiween saba isaa baay'isuutiif jira.
Yahween sabasa lakkoofsa isa gammachuu sabasa ol kaasuuf jira. Yahween yookaas immoo gammachuu saba kasaati olin kaasa jedheetu raajichi kun dubbata. Sabi kun gammaduu akka jiru, sabi kun baay'achuu akka jiru, sabni kun lakkoofsi isaa ol ka'uu akka jiru, sabni kun ayyaana isaa ayyaaneffachuutti gara ayyaaneffachuu akka dhufu, gara injifannootti akka dhufu, sabni Waaqayyoon argate kun gara ayyaana isaa kennuutti akka dhufu, akka gammadu. Kanati jaramuleetu dubbata. Isa booddeetu gaa waa'ee isa kana dubbata. Bara warra miidiyaan seenaa warra miidiyaanii beena waa'ee gatiitti isaaniirraa waanjoo cabsuu kutaa baay'ee dubbisuu dandeenya garuu dhaqeen dubbisu sababii ergaa koo waan nagaadhuma dabarsuudha waanta ta'eetii fi dhaqeetu hin dubbisu. Warri miidiyaamii macaafa abboota firdii dudda duuba deebitanii 6-7 gaafa dubbiftanii jettan warri miidiyaan Israa'eliin yeroo isaan acuucaa turan opprees gochaa turan gara waggaa 7tti kan dhiyaatutti Israa'eliin lafatti qabaa turanii midhaan isaanii balleessaa ijoollee isaanii yeellaasisaa rakkina guddaa isaan irraan ga'aa turan yeroo sanatti ture Waaqayyo nama tokkotti mul'atee saba kana oolchuutti akka jiru Waaqayyo akka inni saba kanaatiif abdii galee Gediyoon nama jedhamu. Waaqayyo dhaqee itti mul'atee nama kanaatiin saba isaa oolchuutiif akka inni waadaa isaaf galee akkasumas immoo Waaqayyo saba kana karaa Gediyoon akka inni oolchetti argina. Bara sanatti waanjoo isaa irraa cabsite hin urreessite. Dhalachuun Kiristoos Yesuus ba'aa nurraa cabsuudha. Dhalachuun Yesuus Kiristoos waanjoo sirraa cabsuudhaafi. Waanjoon jedhamu siiqqee jedha. Uleen inni asirraa dubbifne ulee yookaan siiqqee jedha. Siiqqeen aangoodha. Siiqqeen humna. Siiqqeen ni jedhamu kun otoritiidha. Otoritii warra miidiyaan, aangoo warra miidiyaan, humna warra miidiyaan, ulfina warra miidiyaan yeroo sana Waaqayyo saba Israa'el irraa akka inni cabse dubbata Isaayyaas. Yeroo sana irraa cabsite jedha. Dhugumayyuu Waaqayyo irraa cabse. Bara kanattis immoo ati ulee isaa yookaas immoo waanjoo kana irraa cabsita. Siiqqee jal'inaa irraa cabsita. Siiqqee bara baay'ee gannu qabe Waaqayyo nurraa hin cabsa. Waanjoo gannu qabe nurraa cabsuuf Yesuus biyya lafaa dhufe. Hidhaa nu hidhe keessaa nu baasuuf Yesuus biyya lafaa dhufe. Ba'aa biyya lafaa keessatti nu baanee jooraa jiru nurraa gatuudhaaf waanjoo sana nurraa gatuuf hidhaa kana nurraa kaasuutiif birmadummaatti nu fiduutiif gara ifaatti nu fiduutiif Yesuus biyya lafaa dhufe. Kennaa sana warri Awurooppaa kun yookaas warri Noorween jiru waliif hirru kennaa walii laannu teenyee nyaannee dhugnee yookaan immoo faarfannee iyyuu achi boodee kennaa nuti walii kenninee maal jennee itti gammannee deemnu miti. Tarii yeroo kana namoonni sababa guyyaa kanaaf iyyuu kennaa gurguddaa ijoollee isaaniif kan kennan jiru. Warri qabeenya qaban makiinaa kennuufii danda'u, konkolaataa kennuu yookaas wanta gati qabeessa kennuufi warqee kan kennan iyyuu jiru. Haa ta'uti Waaqayyo garuu ilma isaa Yesuus Kiristoos nuuf kenne. Yesuus Kiristoos kun immoo isa siiqqee jal'inaa nurraa cabsuudha. Yesuus Kiristoos kun immoo siiqqee humnaa isa gadi nu qabe nurraa daakuudha. Waanjoo sana nurraa kan cabsuudha. Aangoo sana nurraa kan cabsuudha. Isa kanatti Waaqayyo siif kenne obboleessa koo obboleettii koo. Siiqqee nagaan isa kanaan siiqqee jal'inaa isa cabseetu siiqqee nagaan sitissuudhaaf Waaqayyo ilmas akka nutissuuf Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosiin biyya lafaatti erge. Kanaaf Yesuus Kiristoos bara 2026 fuula keenya duratti jirru keessatti inni tiksee keenyaadha waanta ta'eetiif Yesuus Kiristoositti irkachuu baruun barbaachisaadha jedheen amana. Yesuus Kiristoosiin wajjin deemuu maleeffachuun barbaachisaadha. Kiristoosii wajjiniin firoomuun, Kiristoosii wajjiniin walitti michoomuun, Kiristoosii wajjin tarkaanfachuu baruun, Kiristoosiin eeguu baruun, Kiristoosiin ofirratti moosifachuu baruun waldaa dhaquu duwwaan ga'aa miti. Waaqeffachuun ga'aa miti. Lallabuu duwwaan ga'aa miti. Yookaas immoo barsiisuu duwwaan ga'aa miti. Yookaas waldaa kiristiyaanaa dhaqanii kennaa fudhachuu duwwaan ga'aa miti. Kiristoosii wajjiniin adeemuun inni kun shaakala gaafata. Kiristoosii wajjiniin adeemuun inni kun komiitimentii addaa gaafata. Kiristoosiin jireenya ofirratti moosisuun komiitimentii addaa gaafata. Of kennu gaafata. Kiristoosiin gaafa ofirratti moosiftu yeellaatu. Kiristoosiin gaafa ofirratti moosiftu gadi jetteen adeemtu. Kiristoosiin gaafa ofirratti moosiftu gufattu. Kiristoosiin gaafa ofirratti moosiftu qoramsi yoo sirratti ka'ellee bitaan mirga keeti yoo qoramsi ka'e fuula kee dura gaarri yoo dhaabbate dudda kee duuba diinni yoo si ari'ate mataan kee lafa hin ilaalu. Sababiin isaa Kiristoos Yesuus akkati yeellaasifamtu hin taasisu.
inni siiqqee jalloota cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra si ari'atanii cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra humnaan sirratti ka'anii cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra si bituu barbaadanii cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra gadi si qabu barbaadanii cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra akkasumaan maqaa kee balleessanii cabsuudhaaf dhufe siiqqee warra soobaan olola sirratti geggeessanii seenaa kee dhaamsuudhaaf yeroo hundumaa ka'an isaan kana siiqqee kana cabsuudhaaf dhufe Yesuus Kiristoos gara birmadummaatti nu fiduutiif dhufe maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu galanni Waaqayyoof haa ta'u gara ifaa ifni gara ifaatti sabni dukkana keessa ture gara ifaatti hin ba'a jedha gara ifaatti ba'uutu nurra jira Yesuus jireenya keenya ibsa obboloota koo Yesuus bultoo keenya ibsa Yesuus daandii keenya ibsa Yesuus inni ifa dukkanni fuula isaa dura dhaabachuu hin dandeenyedha. Kanumaan nagaa koo isiniif dhaama. Nagaan gooftaa Yesuus Kiristoos ammas bara fuula keenya dura jiru kana keessatti isiniif haa ta'u. Gammachuun isiniin hafaawwaa warri bara 2025 gaaffii baay'ee qabaattanii yeroo dheeraaf Waaqayyo duratti boossanii yeroo dheeraa Waaqayyoon kadhattanii deebii eegaa turtan. warri kallatti adda addaan qoramaa turtan warri immoo gammaddanii Waaqayyo injifannoo illee dabalee isinii kenne warri injifattan waggaa kana keessatti illee bara fuula keessan dura jiru kana keessatti gammachuu addaan isiniif hawwa Waaqayyo nagaa isaa isiniif haa kennu Waaqayyo abbaan mo'ichaa abbaan mirgaa inni nagaa keessan dachaa akka baay'atu haa taasisu Waaqayyo isin haa eebbisu gara fuula duraatti kallatti adda addaan dubbii Waaqayyo walii wajjiniin akka qorannu dubbii Waaqayyo walii wajjiniitiin akka hirmaannu nan abdadhaa nan amana. Tarii kana jalatti YouTube kanaalii yookaas immoo chaanelii irratti dubbii Waaqayyo isiniif qoodu yoo argattan gaaffii adda addaallee wal gaafachuu dandeenya. Kallatti adda addaatiin illee gara fuula duraatti diijitaal pilaatfoormii tokko qopheessaa jirra. Pilaatfoormii sana irratti namooti iddoo jiran biyya jiraatan kamirraayyuu dhufanii akka fuulaa fuulaa yookaas immoo fuulaa fuula yeroo jedhu diijitaalii walii wajjiniin haasofnuu fi waggaatti yeroo muraasa yeroo diskeeshinii paanaal diskeeshinii yeroo itti qabaannu hin ta'a. Hayyoonni illee nu wajjiniin dubbii Waaqayyoo akka nu firan akka nu barsiisan akka nu leenjisaniif kadhata guddaa qabna hawwa qabna qophee qochaa jirra Waaqayyo isin haa gargaaru hunduma keenya gooftaan haa gargaaru nagaa Waaqayyootiin tura.